Isin dhaga'u. Tole ayyee galatoom. Yoo gaaffii fixatte kabajaan deem. Yoo gaaffii hin dubbatin namichooti. Yeroo takka hin dubbatin. Ibsa. Hin dubbatin sin jechaan jira bar. Maal taate? Ibsa. Naamusan qabdu lallabaadha miti. Qoy maafan hin dubbadhu. Waaroo konaafis isa jedhu kun yaada namaati moo Darbii siin jedhee maqaa fixe darbii dubbii koo barbaadde yoo ta'e immoo walirra bannaan. Darbuun hin jiru. Darbuun hin jiru. Yaadni waaroo konaafiti yookiin uffata koo halkanii kana naafiti uffata qorraa naafiti jedhee Paawulos macaafa keessa barreesse kun yaada namaati moo yaada waaqayyooti? Minaa gabbaak maal si galche? Maaltu nan galchini? Ati waa yaada waaqayyooti jechaan afaan qabisitti meeroof kabajisin jechaan jira amma na wajjin miira keessa na galchi jechaan jira. Namaa keessatti jiru amanuu qabdaa jechuudha gama kana. Ibsa bakka. Namni kana dura waa gartee kitaaballee dubbisuun beekne tokko waan raajii waan dinqii waan garagaraa yeroo inni quraana kanaan dhufu raajii ajaa'ibaa akka ta'e mirkaneessuuf rabbi subhaanahu wa ta'aalaadha akka inni barreessuuf dandeenya rabbi subhaanahu wa ta'aalaadha isa godhe muujizaa ganamumaan qopheeffate muujizaan Muhammad qabu keessa takka isii sana lammaffaa irratti eenyutu barreessee keessatti immoo nabi Muhammad sahaabota isaatu barreessiseef yeroo wahyiin itti buutu ni haffazan qomatti qabatan jechuudha qomatti qabatan sahaabonni gariin ni barreessan gariin qomatti qabatan bifa kanaan barreeffamaa ta'e quraanni. Okay. Sila asirraa kan haasa'amaa ture ergamoonni macaafa qulqulluu barreessan yaada mataa isaaniitti dabalaniitu barreessanii jedhee asirraa haasa'aa ture ustaas tokko jechuudha dhagaan ture sila inaasoo hodhenni isa gidduutti malee ergamoonni yeroo macaafa qulqulluu barreessan ergamoonni yeroo macaafa qulqulluu barreessan yaada mataa isaaniitti dabalanii barreessaa turanii jedhee haasa'aa ture. Nabii Muhammad immoo sagalee dhagayeetu sagalee sana dabarsee nama biraatti maa ture miti ammas ergamoonni macaafa qulqulluu barreessan yaada I don't know qoy nan fita. Ergamoonni macaafa qulqulluu barreessanii yaada mataa isaaniitti dabalanii gaafa jedhu Nabiyyi Muhammad sagalee gaafa fuudhe yaada dogoggoraatti maa ture jechuudha kan bara Quraana barreessutti. Obboleessa waan waliin madaalu jirta. Aydalle maa jechuudha. Waan waliin madaalu jirta. Wahyiidhaan barreeffame siin jechuudhaa fi wahyii ergamaa rabbii barreessise jechuudhaa fi waa'ee macaafa qulqulluu wanni wal bira fidan jiru. Macaafni qulqulluun jechi namaa itti makamuun ni amantamoo amantooti. Macaafni qulqulluun sagalee waaqarraa dhaga'an ergamoonni barreessani malee jecha ofii isaanii miti kan isaan barreessan. Macaafni qulqulluun jecha sagalee waaqarraa dhaga'an kan ergamoonni barreessan. Fakkeenyaaf yaadi namaa bakkuma tokko qofa siqannee si biraa dhiisa. Macaafa tokko kanaaf macaafni qulqulluun jecha namni dhuunfaa jecha waaqayyooti jecha namaati obboleessa waaroo naa deemu waaroo naaf jechaa jira yeroo takka waa tokko wal kabanyee dabarra waa tokko asirratti wal kabanyee dabarraan dhaggeeffadhu la quraanni onnee Muhammad irratti bu'ee quraanni onnee Muhammad irratti bu'ee yookiis immoo sagaleedhaan Muhammaditti kenname Muhammad immoo nama biraatti kennee bar amma nuuni quraana walii macaafa waliin salphisnu sila gaafa namicha akkas jedhe yaada mataatti dabalee barreessaa ture maal yeroo takka amma waa'ee sanbilee dhaggeeffadhu walaa kabajnu dhaggeeffadhu utuun si kabajuu ati na kabajuu qabda amma yeroo takka rakkoon qabu si kabaja laala amma quraanni amma dhaggeeffadhu amma gaaffii finneerra amma gaaffii kan biraatti hufee kabajuu nan danda'a yeroo keemtitu isin dhaga'u. Tole ayyee galatoom yoo gaaffii fixatte kabajaan deem yoo gaaffii fixatte kabajumaan galatoom ulfaadhu. Gaaffii kan biraan hin qaba garuu yeroo biraa walitti deebi'u. Tole ayyee galatoom. Gaaffii biraan hin qaba garuu quraana waa'ee quraanaaf waa'ee macaafaa irratti dhaggeeffadhu la. Macaafa qulqulluu lammata hin qeeqini macaafa namatti yaada isaatti dabalatee hin qeeqin lammata ibsaa sitti hime. Tole nagaa akka yaada sanamaa ta'e si ilaala yeroo takka akki gootu yoo yaada namaa miti fayyadu taate amma si agarsiisa yaada namaa akkaniti na agarsiisettee ragaa na gaafachuuf sirra jiraata. Ani tokkodhaanii macaafni kun tokkoffaa waaqayyoon arrabsa tokkoffaa ergamoota waaqayyoo xiqqeessaa ergamoota waaqayyoo ni ajjanjee xiqqeessaa maqaa ergamoota waaqayyoo balleessa. Dabalata ayyaanni namaa keessa guutuudha. Akkasuma bakka hedduutti sagalee waaqayyoo keessa barbaadaati dubbisaa jedhamee jira. Sagalee waaqayyoo maal godhaadhaa keessa barbaadaati dubbisaa jedhamee jira.
keessa barbaadamee Ibsa. dubbifama malee sagalee waaqayyo hundi sagalee waaqayyo miti jechuu namaa kanna. Ibsa. Hin dubbatin namichi wali. Yeroo takka hin dubbatin. Ibsa. Hin dubbatin sin jechaan jira bar. Maal taate Ibsa. naamusa hin qabdu lallabaadha miti. Qoy maafan hin dubbadhu. Yeroo takka ni Qoy fixannaa qaamaarii. deebina. Yeroo takka ti deebina. Maal Obsi yeroo fixatte miti si fixachiiseera be. Si fixachiiseera bakka biiftuun. Qoy. Taana yeroo Waatu takka kun si maayikii gaafata. qabadhu siin jedhe boleessoo ni fixannaa. Xumureera bakka biiftuuni. Ayyee haa xumure Xumureera jedhu bakka. yeroo takka ati obsi haa xumure jedhu. Tole. Kanaan wal qabate. Waan si gaafadha xumureera biiftuun. Bila teessee dhaggeeffata. Ni dubbattaati obsi yeroo takka. Maayikii hodhu deekuma hanga tokko obsi ni dhagni. Si ni gaafatta rakkoon qabu abshir. Waaqayyoon waaroo kanaaf fakkeenyaaf tokkoffaa Timooteos lammaffaa Timooteos boqonnaa afur sadii irratti maal jedhaa? Waaroo kanaaf yommuu dhuftu jedhee Phaawulos. Waaroo ani Kaarphoos biratti Xiroo'isitti dhiisee Xiroo'is biyya maqaa biyyaati. Achitti dhiise sana yeroo dhuftu naaf koottu jedhee dubbate. Wanni kun sagalee waaqayyoo miti gonkumaa. Quraana keessatti wanni kanaa matumaan jiru. Waan quraana wajjin waliin hin madaalle waliin madaalu jira jechuudha. Quraanni yaada namaa keessa hin jiru. Siigalee kanaafuu macaafni jecha waaqayyoo wanni gartee jecha waaqayyoo akka hin taane ibsamaadha. Hattaa kiristaanonni hedduu kiristaanota keessaa kiristaanonni gosa hedduutti qoodamu kana keessaa warri akkana jedhee yesuutti jecha kun jecha waaqayyoo miti jedhanii amanan baay'eetu jiru. Jechi waaqayyoo keessa jira malee hundi jecha waaqayyoo miti jedhanii amanu. Fakkeenyaaf. Ibsa isa dhiise amma barsiisa nuu kennita miti dhiise. Adaban qabdu ati namicha maal taate? Dhiise amma gaaffii biiftuu si gaafate xumurameera bakka miti. Xumurameera miti amma ibsa nuu kennuu dhiisi. Waa tokkoon sin jedha ibsa nuu kennuu dhiisi. Maali Muhammadi hoika gaaffii tokkoon si gaafate. Achuma dhaab nan gaafatin. Suma duwwaa dubbata. Yeroo Suma duwwaa dubbata. nan gaafatu siin jedhe bar waan amma dubbatti sarara gaabaa jammati dafiidhi. Deebisuun Lama dandeessu. takka ol fuudhuun yeroo takka dhaabi. Deebisuun dandeessu. Deebisuun dandeessu. Nama biratti. Ila wanni ol Ibsa. galtee fi waan amma gaafatu. Ibsa nagaama. Ibsa. Fixattee miti ati biiftuu fixattee itti bar. Lallaba kee ammaa tokkoyyuu hin dhageenye dhaga'uus hin barbaadu laa dhaggeeffadhu. Hin dhageenye Gaaffii wal gaafannaa deebii walii deebisnaan. Lammata jechuudhaan asuma jalan jira lammata jechuudha. Macaafni qulqulluun yaada nama dhuunfaatu itti dabalamee barraa'e jettee asirraa lallabda taanaan walirraa qochisnaan ifate. Samtaan. Obboleessu yaada nama dhuunfaatu itti dabalamee barreeffame waaroo uumaa fi deebisanii jira. Yaada Ibsa. ati ol deebita ati yeroo fidhatte ol deebi hottuuti akka nama guddaa ta'e ol deebi booda ol deebita. Bibitu Darbe fixe darbi ibsa. Si wajjin walitti bu'uun barbaadu darbi. yaadni namaa waaroo kanaaf isa jedhu kun yaada namaati moo Darbii siin jedhee makkaa fixe darbii dubbii koo barbaadde yoo ta'e immoo walirra bannaan. darbuun hin jiru yaadni waaroo kanaafiti yookiin uffata koo halkanii kana naafiti uffata qorraa naafiti jedhee Phaawulos macaafa keessa barreesse kun yaada namaati moo yaada waaqayyooti. Minaa gabbaak maal si galche? Maaltu nan galchini ati waa yaada Jibbali waaqayyooti jechaan afaan qabisitti meeroof kabachisin jechaan jira amma na wajjin miira keessa naqatin jechaan yaadni jira. namaa keessa akka jiru amanuu qabdaa jechuudha gama keessa. Ibsa bakka dhiisi bira darbi kanas bira darbi nama biraa wajjin haasa'u ibsa. Ayyee. Ngolfaa isa'u Abeet obsi rakkoon qabu biiftu shaa dhiisi bakka. ibsa qaamaan si argachuu hin danda'a waan ta'eef dogoggoriin sitti meera laa macaafa qulqulluuttiin qoosiin lammataa barumsa barsiistaa barumsa kee order godhiitii barsiisi kallattiitti nama barsiisuu barbaaddeet dhaggeeffadhu gaafii macaafa irraa na gaafatte immoo isan beeku siin deebisaa isan beekne immoo nama beeku sii deebisa barataadhaan barsiisaa samtaala kanaachi macaafni qulqulluu yaada namaatti barreeffame itti dabalamee waliin makamee maal jettee asirraa akkan iyyineen. Biiftuu shaa laala gaamma akki goonu ati amma nama jaarraa 21ffaa keessa jirudha. Yaada nama arrabaaf dubbachaa yoo naan jette tasgabbaa'ituma hin jiru naan jetta. Jiran siin jedhamiti atis ragaa fidadda anis ragaan fidadha. Ragaadhaan wal mormina malee naafati waanni ani macaafa yoon arrabsu jiraadde rakkoon qaba. Ani arrabsaan jiru yaadni namaa keessa jira jechee yaada si dhiyeessaa jira. Lakki hin jiru yoo keessattu taate macaafa keessa akka hin jirre ragaa naa fiduu qabda. Ani gaafiin si gaafadhu immoo deebisuu qabda malee aartee loluu hin qabdu. Loluun jaaraa kana keessa hin fayyadu. Tolee.
hiristanii fiddanii koomentiitiin nama arrabsiistan kana jechuudha. Nama arrabsuu hin danda'ama. Garuu nama arrabsuu maal bu'aansa? Maanni bu'aan nama arrabsu? Bu'aan qabu lakkee. Bu'aan qabu mitiiree gaaffii gaafadhee fixeera darbii gaafan siin jedhu walitti deebina yeroo biraa gaafan jedhu dabartooti maal hojii qabdeetti rarraataati namni biraa nama meeqa jira. Ilaa wanni jiru maali beeyta obboleessa koo wanni jiru ati miti jedhaan immoo jecha waaqayyoo keessa yoo jiraate iyyuu jedha macaafni jecha sagalee waaqayyoo keessa barbaada dubbisaa jedha iyyuudha. Tole ani miti yoon siin jedhe ati ragaa fidattee na kuffisuu qabda malee haaruu hin qabdu tole. Maaltu na aarsa beektaa ibsa? Namichi ganamaa isaa ture sabbaan barbaade dhaggeeffadhu sabbaan barbaade yaada isaa fuudhee itti makeetti amantan jedhee gaafas irraa iyyuu nama 1,000 dhaggeeffata yeroo sana jechuudha. Inni kuni amantaa walii macaafa walii salphisuudha. Silazii dhaggeeffadhudha. Har'as taanaan boris macaafni qulqulluun yaada namaa itti makame abbaa barbaade yaada isaa fidee barreesse jechuun qabdu. Gaafat akkas jettu Nabi Muhammad gaafa fuudhee yaada isaa dabarse namni biraa gaafa barreessu innoo danda'ee barreessu silaa namni biraa yaada isaatti dabalee raajeen jechuudha yeroo kana sii galee akkatti walii deebisna. Kanaafuu macaafa qulqulluu in salphatta ofii keessa waan ta'eef gaafa kana. Galatoomi ustaaz. Ayyee darbi elef. Galatoomi. Eewwa asumaan immoo wanni gootu ani fixadhee jira ustaazni dhufanii jiranii ma isa jaarraa itti boqonnaa 84 lakkoofsa 16 irratti jecha waaqayyoo keessa barbaada dubbisaa jedha jecha waaqayyoo keessa barbaada dubbisi malee macaafni hundi jecha waaqayyoo jettee akka namanni abdii qaba galatoomi. Ustaaz awwal dubbadha bagana gaan dhuftan ustaaz. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.